Ija isaa moo gurra isaatii jaamsu? Gurra isaatii jaamsu. Mee adabadhu gattaa ati dhageettu. Namicha kana naju eenyu feetaati? ዝም አልኩህ እኮ። Jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Akka fayyaa taatan abdii guddaan qaba jechuudha. Yeroo kamuu fayyaa naa ta'an isiniin jedha. Egaati har'aas deebi'ee dhufeetiin jira. Har'ammoo maaliin dhuftee naan jechuu dandeessu gaa, guyyaa darbee akkuma gartanii eenyu gurbaan suni, yeroodhaaf maqaa isaas normally namarraa gaafachuudhaaf yaaleen jira. Namoota dubbisuudhaaf yaaleen jira. Maatii warra sanaatti dubbachuudhaaf yaadeen jira. Akkana ani immoo ceehee akka barbaade maatii sanatti hin dubbanne immoo wanti na taasisu inni guddaan maaliidha? Reefuun ani kan maatii kanatti dhaqee dabalamaatiin jiru akkuma hundi keessaniyyuu beektan jechuudha. Ganaadha. Da'uufuu dirree ulfa jedhama mitiiree, akka barbaade maatii kanatti dubbachuudhaaf, wanna barbaade, waan fedha kiyya akkanatti tole haasa'uudhaa fi waan inni hin xumurin, maatii kana wajjin waan hin qabu wantan hin xumurinii fi of dubbachuurraa yookaan immoo tarkaanfiiwwan adda addaa fudhachuurraa of qusadheen jira jechuudha. Haasaan taane haasa'uurraa yookaan gurbaa kanarratti yookaan immoo Najuu irratti tarkaanfii fudhachuurraa of qusadheen jira jechuudha. Akka barbaade silaati akka inni guyyaa sana ta'aa ture, akka inni waan san raawwataa ture jechuudha. Yeroo tokko tokko hin beeytani, biyya kanatti jechuudha, isinii gala. Biyya kanatti gaafan isiniin jedhu, haadha manaa fi biyya keessatti dhufnaan waan ta'u hin beektan, tarkaanfii akkamii akka fudhatamu jechuudha. Ani isa gochuun wallaallee jechuudha. Garuu safuudha, aadaadha, duudhaadha. Isiin maybe ijoollummaa isiitiif kana gochuu dandeessi. Innuu immoo akkuma isin jettan nama sammuu hin qabne, nama gadhiise, namni dubartii wajjin akka kana ta'uyyuu fayyummaan isaatuu xiqqoo nama yaaddessa. Gaafii keessa nama galcha. Maaliif akka inni akkas ta'uyyuu hedduu takka gaafii keessa nama galcha. Otoo wanta isaan akkas ta'aniif kan addan baasiin, odoo hin baratin, otoon hin barin tarkaanfii fudhachuu hin barbaanne jechuudha. Mee nama hin eeyyamta yeroo tokko tokko jechuudha. Akka isaan barbaadan ta'anii yaa ta'anii, isa booda gara tarkaanfiitti deemta. Baay'ee salphaadha baay'ee nama mufachiisuun, namaan jecha wayii jechuun, akka isaan xiqqaatan xiqqaachuun too much, bakka waan baay'ee salphaa wayiidha jechuudha. Akka isaan ta'an sana wajjin ta'uuf jechuudha. በጣም ወርዶ ከሰው ሚስት ጋር እንደዛ act ማድረጉ ምናምን ነገር too much simple ነው። እንደዚህ አይነቱን በጥፊ ማለት ማሳሰር አሊያም ደግሞ ማስቀየም፣ በሱ ልክ እሱ በወረደው ልክ መውረድ በጣም ቀላል ነው። በጣም simple ነገር ነው። Specially ለኔ ማለት ነው። አልፈለኩም እንጂ እና ጀርባውን ላጠና ፈለግኩኝ። ማን እንደሆነ፣ ምን እንደሆነ፣ ምን እንደፈለገ፣ ለምን እንደመጣ፣ anarraa maal akka inni barbaadu, kaayyoon isaa maal akka ta'e, tariitii immoo yookaan gorfameehu iseenuu fiddee dhufuu dandeessi, iseentu itti himtee fiddee dhufuu dandeessi. Waan jiru isiirraayis, hiriyoota isiirraayis adda baasuudhaaf, eenyu gurbaan kun waan jedhu wayii akkuma isinitti gaafii ta'e anattis gaafii waan ta'ee jiruu fi isa adda baasuudhaaf yaalaan ture irra deddeebiidhaan jechuudha, hangana danda'ame takka jechuudha. Garuu yeroodhaaf eenyummaa nama kanaa namni natti himu hin argamne. Ani isa cinaamaatti dhiiseen amma intalli guyya san uffata irraa fudhanne lubbuu kootti na rakkattee jirti jechuudha. She's my best friend bakka waggoota dheeraadhaaf jechuudha. Yeroo tokko tokko garuu gara qabeenyaatiin gaafa itti dhuftee, maallaqaan gaafa itti dhuftee, intalli tun kireessitee waanuma kanarraa waan tokko tokko kan isheen argattu waan ta'eef, uffanni sun yoo xiqqaatee qarshii Itoophiyaatti qarshii 40,000 waan akkasii jala dhufaa jechuudha. Uffanni isaan guyyaas fuudhanii deeman sun jechuudha. Isa boodaas immoo dhufeeti baay'ee majeeqaa ture jechuudha. Humnaa ol gurbaan kun dhufee uffata isii fidi jedhee na jeeqaa ture. Waan hin taane natti dubbataa ture. Akkamitti kana na gootaan, isii wajjin iyyuu waan biraa keessa seennee jechuudha. Dubbiin taane keessa seennee jechuudha. Nama yoo xiqqaate for 7 years, bakka she's my best friend waggaa dheeraa kanaaf jechuudha. Hiriyyaa kiyya jabduu wayiidha intalattiin. Namni kuni hin dhufee tokkoffaa jireenya kiyya jeeqee, lammaffaa immoo dabree jireenya nama na cinaa jiranii jeequutti kan inni deemaa jiru jechuudha. Ani tarkaanfii fudhachuun naa salphaadhaa isiniin jedheen jira. Dhugaa dubbachuudhaa fi ሁሌም proud የማደርግበት ምንድን ነው መሰላችሁ? Nama safuudhaan guddateedha. Nama aadaa beekudha. Detail jechuudha. Bakka ilma ilma jaarsa jala guddate wayiidha. Bakka dubbii Bahan dhoorganii gala dhoorganii jedhan mee haa deemu haa yaalu haa mokkaru ምንድን ነው በቃ እስቲ akka ta'uu fe'e haa ta'u waan jedhu wayiitu hanga har'aatti afaan na qabachiise jechuudha. Akkan dhusu na godhe jechuudha. Waan barbaade gochuu hin danda'a. Tarkaanfii barbaade gurbaa kana irratti fudhachuun hin danda'a jechuudha. Haasaas isinitti dheeresseetiin jira. Har'a immoo beellameen jira. Irra deddeebiidhaan najuudhaaf bilbila bilbilaaf hin ture. Irra deddeebiidhaan jechuudha. Garuu immoo isheen bilbila irraa kaasuu hin dandeenye. Naannoo dhaquudhaaf akka isin taane san akka isiniin jedhe san taane lafee okteetti rakkatte beektanii oyteetti ijoolleen baadiyyaa bareechitanii beektu jedhee yaada. Lafee oyteen rakkatte. Keessaa baasa yoo jette oyteetu caba. Keessaa baasaaf jechuudha. Keessa dhiista hamma ta'e wayii haga oytee biraa bitattu. Na hubadhaa dubbii tana sirriitti na hubadhaa haga oytee biraa bitattu lafee san keessa dhiista. Guyyaa oytee biraa bitattee cabsitee keessaa baasta. Yoo danda'ame immoo achuma keessattuu lafee sanuu cabsita. ሚቻል ከሆነ ማለት ነው። የማይቻል ከሆነ እንግዲህ ሰብረ ሌላ እንትን መግዛት ነው ማለት ነው። So tarkaanfiiwwan akkasii sanatti ce'uu kiyyaan dura waan jedheefiin qaba dubbii tana beellameen jira. Yoo xiqqaate xiqqaate uffata akkanaa deebisaniin barbaada. Dhufaa jirti uffata kiyya kanaa kennituun fedha. Gurbaa sanatti fiddeen dhufiin balaa guddaa uumamaan jedheeni እንግዲህ ilaallaa jechuudha. Waan ta'u na duukaa bu'a. Egaa ani nama kam wajjinuu dubbiin barbaadu yaa'ii biraa keessa seenuu hin fedhu. Eenyu wajjinuu haasaa tokko hin barbaadu. Namaan walitti bu'uudha. Obboleessa haasa'uu na jala gorta? Haasa'aan jira bar namicho. Ayyee. Amma dubbiin ana wajjin Oh. Lakka asitti gara naasa'u jira brother. Mee dhaabadhu mee. Bu'i mee. Gasi achi. Achi gasi. Irraa siqin siin jedhe firi. Aduun si guba beektaa? Gaaddisa jala jirra bar. Gaaddisa jala jirra bar. Hin gubaan jedhe aduun. Aduun maal godhe sitti mul'atu mee isa kana ofirraa baase mee. Tokko san dhagaye. Amma waan isin jedhe qofa tole. Okay. Lakki amma gaaddisa jala jirra bar. Namicha maal taate? Laa amma kan dhufneef kaayyoon keenya kana miti. Maali dharee? Isayyuu ana ta'ee isayyuu nama nagaa waan hin ta'eedhaaf. Ahaa namni nagaa akka kana Laal mee mucaa kana laal laal. Argaan jira bar nan beeka bar si duran arge bar. Erga guyyaa gaafa si biraa deemteeti mucaa kana hin gabbanne. Hin gabbanne ilaali mee laal laal laal. Buskutatti hin baane ilaali mee. Kanaafuu maal godhaa itti ree? Nama jechuun kana. Kana. Kam? Sirriitti yoo hubattee sirriitti yoo xiinxaltee calisanii fuudhuu qofa miti. Hin nyaachisu. Hin nyaachisuun siin jedhe. Haa nyaatan dhoorgadheen. Maalan sitti maqaa isa. Ilaalta miti amma mee ilaali mee. Koo argaan jira Kan duraanii fakkaatti. Maal fakkaatti? Amma isayyuu an nama nagaa waan ta'edha. Uummanni kun waan na jaallatu. Uummata kana nas qayyamu jedhee. Eshi eshi. Fidee akka ati dubbiftuuf. Sekendii tokko sekendii 5 qofa. Ana waan silaa sekendii tokko si fayyama ture. Sekendii 5 qofa. Dhageesse miti. Booda wal lola. Sitti meera sirriitti miti sila. Go. Sii kan jedhe. Ati bakka matti nu waamtu dhabdee. As hoteelli gurguddaan kun jiraam. Bakka itti nu waamtu dhabdee as maxxanni keessatti nu waamte. Hoteela isa kamitti si waamuun dhabere? Maqaa hoteelaa tokko tokkoon akkasitti barbaadde. Natti himi hin beeku baran. Waa tokko waan hin beeku hin qabu mee natti himi. Ati amma hoteela dhabde. As maxxannee keessatti kan nu waamtu. Lakki an hin beeku jedhe bara ani waan hin beeku hin qabuuti mee recommend na godhi garuma fuulduraafuu mee natti himi. Isaam akka ati kottu aduu si gubaa kottu kottu as siqi. Laala. Obboleessa aduun hin jiru siin jedha haasa'e. Na dhaggeeffadhu. Akka ati hoteela hin beekne ati mana shiroodhaa baatee hin beektu. Ililli itti waamtu. Ati sharaatiin itti waamtu. Iskaayilaayit itti waamtu. Akkuma dhabdeen siin jedhe. Ayye ispoonsara situ naa ta'a maallaqa situ kaffala. Amma callisi. Amma callisi. Qammee. Hin rakkanne jarana hin rakkanne. Namni bakkumatti nama waamu dhabee maxxannee keessatti nama waama. Nama gaafa diddibatee diddiqatee deemu nama nagaa fakkaata miti gaama. Amma bareeda miti? Qas. Sekondii 5 qofan sii kenna. Maqaadhaan fixee. Isa si maasi gashee isa taasisa hin sekondii 5. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya nama kanaan waan jedhu dhabsiisee maraattuudha jennee maqaa isaa haa waamnu moo baay'een keessan diraama. Isaa dhiistanii ana waan na waamteef itti deeme. Haasa'u xinnoosi isaan wajjin haasa'u. Hey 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 hey. Amma. Atuu hey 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 hey. Amma kan nufneefi. Si qofaa diraama hojjetaa? Kan nufneefi. Sekondii 5 intala kana waa itti dubbattu. Yoo qabaatte dubbattu. Yoo hin taane karaa qabna hojii. Ati eenyutu haadha manaa fi abbaa manaa gidduu seentee sa'aatii murteessaa daanyaan hin dhiyaanne. Barbaachisaa yoo ta'e gidduu keessan hin gala. Barbaachisaa yoo ta'e jechuudha. Haasofnu laata obboleessa maaloo maaloo anuma. Anatti mitti hima. Waan barbaadde hunda anatti miti isheetti dabarsine ani maal. Lakki wanti kiyya qoraa jirta barati baay'eema jechuudha baay'eema baay'ee. Namicho. Taaggas kukku. Namicho. Waa'ee koo na gaafachuu dhiisi. Amma itti dubbadhu isheetti natti dubbadhu itti siima barbaada. Ati eenyudhaan jedha barani. Isaam kan na gaafachuu qabdu isaam. Sammuun qabdu ka. No mind. Sammuun qabdu. Utuu qabaattee jalqaba utuu manaan ka'in maalin itti himaa? Hoggaan dhufuu namicha kanatti oon dubbadhe nanas qayyamaa ilaata jettee arreenji godhattee dubbii natti himuu qabda turte. Nda'u teekinooloojiin deemeera bifa barreeffamaatiitu naa qopheessite anaaf. Amma dafi sekondii 5 sii kenna. Isayyuu akka kee miti jedha. Hayya ajaa'iba kabajamtoota hordoftoota keenya mee dubbii badaa dubbii kana keessa deemuun barbaadu isin dinqa yeroo tokko tokko nama ajaa'ibaa maaliif akka akkana ta'u jireenyi namaati jechuudha. Normaalii nan komadha yeroo tokko tokko jireenya koo kana. Mee isaasuma kana mee irraa ol qabdaa mee xinnoo si obboleessa. Aduu gubaa. Aduun hin jiru siin jedha bar aduun hin jiru brother. Siin guban siin jedhe. Ana miti kan laalaa jiru. Ati haasa'e bakka. Lakki isa miti akkamiin sitti haasa'ee si ilaalaa sitti haasa'uun barbaada bar. Yoo irraa ol qabdee maal taati? Maadhaati nama sammuu hin qabne namicha kana fiddee dhufi siin hin jennaan kana dura. Sammuu hin qabdu jedhe. Dhiiga koo na danfisaa jirta. Na ciincessaa jirta. Amma najaati waan dubbattu jiraate waan gaafattu jiraate gaafadhu. Akkas gabbaa'e mi'a ati qorittan haasa'an. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya ani amma waan biraatiin hin barbaadu. Brother itti haasa'uu bennaati. Isa brother naan jetta? Maal jedheen si waan Maaltu brother kee fakkaata laali mee laali. Ana laaliiti of ilaali mee. Mi of ilaali. Hayyee eenyu jedheen si waan mareessi natti Isa himi. brother jetta? Boss hin jennu ree mee eenyu jennee si waan. Isa boss naan jetta? Gudii dalat. Itti haasa'uu brother maaloo irraa ol qabi kaaluma tokko qofa irraa ol naa qabi. Sagaleen kee natti dhaga'amaa jiru. Mataa qabdaati garuu nama sammuu hin qabne fiddee yeroo hundaa yoonti jettaati. Kottu. Namicha Jalqaba situ na dogongorsiise. Jalqaba si hin dhufnu. Achuma nagaan ta'e furdattee jirta kunoo uqqachuu galte. Galee amma keessa kunoo. Kunoo marjiin ishee keessa gale daqiiqaa tokko si agartee kunoo huuqqatti laalime laal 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 seenee laal laal huuqqatti laal. Ala brother fayyaa qabdaati. Sammuun kee nagaa qabaa siin. Adeemnu kottu. Eessa deemta? Eessa deemta innaasaa? Yeroo hunda qabdee ma deemta akkuma barbaadde? Dee asba kana hojjisiisi. Sammuu kee Dhiiga hojjisiisi. kun danfisiin qaba biroo. Maaf danfa dhiigni kan kee? Haasa'uu hin danda'u haadha manaa kootti. Haadha manaa keeti gaa. Very good. Fayyaa. Qaaqee tamma waan qabu. Ayyee kabajamtoota hordoftoota keenya haa ta'u mee haa ta'u kaash haa ta'u baay'een keessan wanti nuti hojjennu kuni tarii diraamaadha jechuu dandeessu. For sure jechuudha. Isin akka barbaaddanitti fudhadhaa. Isuma dhugaan isiniin jedha. Namoonni baay'een isaanii jirani baay'ee isin keenya kana argitan miti kan Xiqqoo asitti hojii gurguruu dandeessa? Haasofnu brother. Obboleessa haasofnu bannaati. Haasa'e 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 ati itti fufi. Maal naanna'aree? Itti fufi mirga isaatiin naanna'u ati itti fufi waan haasa'aa jirtutti. Ani waan biraatii miti amma wantiin siin jedhu jechuudha. Ila ani kiyyaaf kan kee itti deebina. ሲጀመር jireenya kiyyaaf kee akka kana siin ta'a jedhee gaafa tokko si yaadeen beeku. Guyyaama tokko ለሰከንድ ማለት ነው እንደዚህ ይሆናል ብዬ አስቤ አላውቅም። Agarree jirraam kunoo sekendii jetta. Namni ajandaa si godhatee kunoo sirra garmaama miti sekendii jetta. Achuu an jireenya kan kee maal godheeyyu? Maalidha amma namni kun maal godha? Ay an jireenya kan kee maal godhe? Isaaf najaati. Jaalalaan waliin jiraannaa hin jenne ani. Calisme isaaf najaati. Ati mee Gaafadhu mee gaafadhu gaafadhu mee maal jette maal jette sin? Gaafachuu mee gaafachuu. Attas gabbooftaa nama nama eenyu jette waa'ee eenyu jette waama. Ani nama akka kootti waan hin yaade arraba koo irraa fuudhee naa dubbatu gaafa hin argu. Natti tola. Amma najaatiin arrabuma koo irraa fuute. Najaati dubbadhu meeti. Ati mee al tokko callisii hin gaafadhu. Ayyee. Maal godhe jireenya kee ani? Akka kana ta'uunsaa gaariidha jettaa amma? Ani maal godheen jedhe bar. Lakki akka kana ta'uunsaa mishaadha Simarraa jettaa ka'e hin wanni jedhamu. marti. Kamtu ka'e na biraati? Simatu badii qaba. Maaluma balleesse mee ani? Simatu badii qaba. Ana maqaa nan balleessin. Maqaa nan Maali akkoo badii kiyya san naa himi Okkoo kaa of maal kabaji balleesse? jiraadhu hin jiraadhe itti of kabaji jiraadhu kabajallee narraa fuudhee nan. Kabaje bar sirraan fuune bara. Ani korri deddeebiidhaan si kabajaan ture bara. Deddeebi'een sanuu jechuudha. Okay. Anatu Kabajaa turte miti. Kabajaa turte miti. Dullaadhaan irra naannoof dargutte. Addunyaatu nu arge kaa isa kabajje. Hin kabajje. Hin kabajje miti ati. Ishee dhiisii aanaan iyyuu na kabajje. Baloo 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 nama kabajamaa. Nama addunyaan misikkiroo naqatii kenneef. Bade Najaat argatteetta nama dhuga. Nama si guggubu. Kan si cinceessu argatte jirta. Akkamitti nu huqqattu kunoo. Laali guyyaama guyyaa guyyaama lama akkas isa bira adda baate waan fakkaatti laali. Iji kenni keessa bu'u keessa bu'ee ture kunoo amma boloqqee fakkaate amma gara fuulduraatti ba'e. Arrabsaa jirta moo jejaa jirta tam? Biroo biroon siin jedhee Dubbiin qabu inni. biroon siin jedhee. Ayyaana nama waan biraan barbaaduuti. Homa biraa waa tokko isinirraatii wanti addaa wanti an fedhu hin jiruuti. Ani uffatuma guyyaa dabaree fuutan san naa deebisa. Uffanni gaa maaliiti? Oo. Kanatti kennite qabda? Lakka kan kamana intalattiitii fuutan naa kenna. Najaat. Nama hojii walitti nan buusin. Sirraa fuudhe. Najaat. Najaat waa'ee koo beekta miti sammuu kanatti ka'uudhaan Najaat. Uffata jecha haaraa inni siin si barbaadaan jiru. Hin deemnu. Anarraa maal godha si jammarinni Hin deemna. jira ammallee taanaan Olla danfaa. carqii ciccittuudhaaf na waamte? Dhiiga koo. Saniif na waamte? Sitti Najaat. dubbataa jira barani. Okko lakki ani bar waan biraa miti ilaa maaltu sadarkaa kanarra geessuu danda'ee jedha baran jireenyuma keenya Najaat kana qabitta? maaltu kanarra geessuu danda'e? Achi qabme ati. Afachuu mee tasgabbaa'e inni naasofna. Narkaa fuudhu Najaat. Narkaa fuuchuu dandeessa. Qabi. Najaat. Najaat narkaa fuudhime. Nan badee. Najaat. Narkaa fuuchuu dandeessa Najaat. Ati mee nan nan jedhe. Qabi narkaa qabu wayi. Qabi narkaa Najaat. Maalin dachaafadhaan qabu. Maal ta'uufi? Najaat. Uffata jedhee. Siinsi barbaadaan jiruum Najaat. Argine bara. Qabi narkaa abbaan kaameeraa qabi narkaa. Nama tasgabbaa'e hin iyyini. Qabi narkaa. Qabi. Qabi narkaa. Qabi ishee godhe narkaa. Geeran geeran naan jedhu. Beekamitti hin geeru. Qabi narkaa jedhe qabi narkaa. Nan bade. Laali isa iyyuu ati. Uffata jetta. Anoo najaatiidhaa fi sekondii ma tokko naatti itti dubbattaa jedhee yaadee ture. Sekondii immoo hin godhu annoo nagaatii sekondii shan si godha jedhee shan si kenne. Ati immoo isa hunda dhiifte amma uffata naa fidi. Wayyoo. Yaa uffata namaati kan uffanni kan namaati. Ati ani kiyyaaf kan kee boodatti deebinee taasofna. Natti qorree fidi ammas. Akka akkana ta'u yaadillee hin beeku. Mee daqiiqama tokko nuu kenni ta'a. Haasofnu. Haasaa hartaa. Xiqqooma ishee boqodhu mee ati. Haasaa keessa dabartee lafee na cabsite. Isitti haasa'uu jira bara. Haadha manaa kottaa haasa'uu hin danda'u ani. Haadha manaa keetoo. Fidi. Aduun si gume miti. Aduun hin jiru barate Aduun hin jiru, aduu mee aduu maaliitu jira mee tasgabbaa'e ati. Mee xiqqooma isii mee. Najaati na jeeqin jette. Filame Itti taaqaa takkaati yeroo naa kenkaashee. dhiifama wajjin mee achuma bahiitii isii wajjin haa dubbadhu. Rukutuufi. Xiqqooma isii maaliif hin rukuta brother? Waan isheetu dubbachuu barbaadu natti dubbadhu. Ani immoo achiin transfer si godha. Maaliif transfer godhaan isii wajjin contact gochuu otoo hin danda'u maaliif hin transfer godha brother? Osoo contact gochuu barbaadda. Contact feete misayyuu. Akkoo bahii kaa gidduu keenya bahi ati. Munnoo sawuyye contact feete misayyuu. Itti haasa'uu isheetti haasa'uu brother. Goddamn shit. Dirqama maalummaa nama hubadhu. Eenyu wajjin dubbachaa jira? Who and you? Understand? Goddamn shit. ምን ሆኖ ነው ብራ? Akkana akka taatu si darbee. Mee taasise please tasgabbeessi. Najuu ishee si kabajaan jira amma. በጣም ትዕግስቴ እያለቀ ነው። ባይዚ ማን ታቴ? በጣም እየተፈታተነኝ ነው ይሄ ሰውዬ ማለት ነው። Seriously isuma dhugaan jedhaan baay'eema si kabajeen jira obboleessu. Baay'eema tokko jechuudha. Baay'eema. Ilaa shamaraaf waan hin kabaja qabuuf baay'isee kan inni hanga ammaatti callisaa jiruuf jechuudha. Malee dubbii biraa keessa na galchaa jira namichi kun. Dubbii biraatti na naqu jira. Naju ilaa qoosaan qoosaadha kabajamtoota hordoftoota keenya. Naju gaaffii gaafattu qabda. Meetti callisee al tokko dubbataa. Namicha shiitii kana gaaffii gaafattu qabdaati gaafadhu. Ani prankii sanaan ala jechuudha irra deddeebinee jira akkuma gowwaa yeroo kuma haasofnee jirraati prankii sanaan ala waan inni si godhe qabaan waan inni sitti balleesse qabaan maaliidha kaayyoon kan kee ishee mee hodhu qabii taasise mee itti mimee waan waanuma nan sitti balleesse tokko itti mimee warra kana Balleessitaa tun beekta isaan illee hin beekani. maaliidha wanti an balleesse maaluma badiin kiyya wantuma an balleesse mee hodhu hodhuma taasise mee Waan balleessite ansi as radda'uu qaba si hubachiisuu qabaan. tokko natti mii jedha bar Ansi waan inni hubachiisuu qaba. maaliidhaan si Nadha jedhe olii guurtee jala faana deemaatiin hin dubbattaa amma sanuu. Hin dubbattaa. Obboleeyyan tiyyaa siin jedhee jira bal namooti nan wajjin deemaa ture Bannaati sun. deema obboleeyyan. Wayyoo wayyoo. Obboleettiin obboleettiin jira. Tokko obboleewwanumaan jedhe kanuma hojii deemaa ture sanatu obboleewwanuma wajjin dhaladheedhaan siin jedha bara. Ani obboloota isaa beeku. Hoteela seenanii miti obboleeyyan wajjin. Obboloota isaa qabe inni kophaa isaa dhalate laal. Mana isaanii keessa dhiira shantu dhalate. Ati mee al tokko calliseeti afaan kee qabii Nakkaanyi godhe. ko. Nakkaanyi Tokko ko. ዝም በላ በቃ ዝም በል Nakkaanyi ko. Callisiin siin jedha bakka. Dee ዝም በል calliseeti gadi haa dubbannu nuti waliin. Nakkaanyi sinye nakkaanyi. Tokko nakahallo ገና deddeebiseen si tuqa. Nakahallo በደንብ Amma አድርጌ ወደ ዛረፉ እስኪ ታይሚያት immoo gadi. Dee ነካኝ ይላል እንዴ? ነካሃለሁ በደንብ በደንብ ነው የምነካ Nakkaanyi በደንብ nakkaanyi. Najaatu takka na godhe. Ati mee callisi takka itti haa dubbadhu ati maal Please callisee dhiin bennaati. Battee miti itti dubbadha. Callisi. Najaatu takka na Bakka baasi jireenya keenya gidduudha nama kana Najaatu baasi. akaakayyuun koo dur paarlaamaa durii keessa laal tokkoffaa isa gaaffii kan kaasu paarlaamaa durii keessa bargaanfatee kan taa'u namni tokko gaafa dubbatu namni jala dubbatu tokko Hin iyyuu feena jiru. bakka callisi. Haa kaasu inni bareeda. Biyya keenya keessa mana hidhaa jalqaba kan ijaarsine nuyi. Gaaffii gaafanne. Dhageessa mana boolii kan naabsine tokkoffaan nuyi. Amma namaa gadi na guute. Nakkaanyi. Mee isa yeroo biraa soofta እሺ እሺ አልነካህም እሺ አልነካህም ከዚህ በኋላ አልነካህም እሺ እና እናውራ Ilaa isaan ati argite suni isaan sitti himan suni hundi isaatu jechuudha. Hariiroon qabu akkan shamara wajjin deemu akkan shamara wajjin hariiroo qabu ati iyyuu dubbattee jirta afaan keetii maaltu haaraa taanaan amma wanti jettare. Aga ta'a kana aga kana ta'uu isaa hin beekne ani waa hedduu badhee jira maraafuu wal loluun kennallee labaggoo ነው ብዙ ነገር ሊያስተምረኝ ነው እና አይ ብዙ ነገር እያየው ነው ብዙ ነገር እየሰማው ነው እና ከመስማትም ደግሞ ማስረጃ እጄ ነው ተማርንበት። Maalidha mee waan argitan san natti agarsiisi kaashi waan jiru sani wanta argite san shama ማንም ሲያገርሲሳ waan gooteen beektaa እኮ ሊያ ምን አረኩኝ? ምንም አላረኩም እኮ ነው የምልሽ እኮ ምንም ባደርግ እኮ ለምንድን ነው የምከራከርሽ? Aduun hin jiru brother aduun hin jiru mee ታይ Arsiin jettu Amaaraan jettu dubartoota of jala dhibbaan naqaa deemaati ara ara ይደብራል። ሲጀመር ሼሚidha hojii jettee Ani bari yeroo maraa yoo ta'e hojii jettee naa bilbiltu barri sagalee nadheenis jala dhagaa baran. Jalaayyuu. Nadhoo biraa maaliin godhan? Bakka sin beeka kaasan. Sin beeka ana beeka waasi hojii deemaan. Beebii jedhuuni. Sin beeku baay'ee si jamman baay'ee. Najaat beebii jedhuuni. Kana rakkoon. Ay ooltee bultee kana fiddee dhufteeti. Baga fide. Daggaara. Daggaara kun. Daggaara diga millat. Diga millat. Ati immoo deemi afaan jannan deemi. ሜቲ ሲስቲ አታሽቃብጥ አንተ እና ደጋር እኮ አለች እኮ እኮ ትበል እሷ ትበል አንተ ዝም በልሽ። አቲ ኡሲሜ የኛ ወጂና ሶፍነ ማንን ላስተናግድ ባለ ዝም ብትል ምን ችግር አለው? አንተ Maaliif garuu dhiiraa kun badii keessan maan amanne waan gootan. እኮ balleessine siin jechuu jira bara Hin badii tokko balleessine hin nama qabu mormiin jechaa kaana jira bara. faallaa dammoo hin balleessine naan jedhin ani hin balleessine naan jedhin bakka balleessite amani amani. See tokko darbuu Hagaadhaa dhageeffadhu laal. darbuu see tokko. Darbe Hagaadhaa dhaga'i. Bilbila kan keellee kana dhuggataa turteef yoo telegiraama irraan qabaanne nama itti haasoftu instaagiraama irraan dhabdu feesbuuk irraan dhabdu kanaaf natti kennuu didda bilbila illee. Ani hin qabu waa tokko hin qabu siin jedha bara hunda isaa sakatta'uu dandeessaa bara sittiin kennaan bilbila kiyya. Waan hin qabneef akkasiin na dhoositee mire bilbila saniif jala dheessitaanii. Yoomiin Irraan iyyin hin iyyin sagalee kee xiqqeessi xiqqeessi dubbadhu sagalee hin dandeessu isheen isatti huqqattee fi kunoo. Asimii ba'i ati gidduu namaatii ba'i meeti. Irraa hin iyyitin gurra ishee Ayyee ishi gidduu keenyaa ba'i kaati. dubbadham Way good. dubbadhu. Yoo baate maal rakkoo qaba? Saganni shan si shan shan dabalee jira already amma. Garuu nama nagaa waan hin ta'eef isayyuu dubbadhu. Maraafuu ati of qulqulleessi dura. Ani ishiin qulqulleessaa ilaa. Of qulqulleessi. Miiccadhu sun jechaa jirti. Keessa abbaa qaba. Kunoo miiccadhu shaaworii galii. Taaxeeb jette taaxeeb jette. Taaxaba ilaalichi. Ati yoo hin jeeqini mee dhiisi ati ba'i mee maa jeeqxa Of ati? qulqulleessii jette keessa kee qulqulleessii jette. Najoo hin galuuf hin dafee hin galuuf. Yoo itti himne malee. Galatoomin natti mukeetiif amma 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 gortamoo hin gortu jidduu kooti. Ba'i mee ati akka hin qaqan. Gurra keetti iyya Najoo. Rakkoon qabu deemi. Gurra keetti iyyan jedhe gurra kee miidha. Ati illee iyyaatuma jirta achi. Rakkoon qabu ati ati iyyuu iyyaa jirta bara ba'i brother please gidduu kiyyaa ba'i please. Siqi takka. Please naan jedhe. Siin kadhadha naman. Siin kadhadhaan lakki. Lakki ወንድነቴን አትፈታተን ፕሊዝ። ወንድ ነህ? አይ ሴት ነኝ። Ati dhiira miti. Ee dhiira gidduu kiyya. Atinkaኝ ሰውዬ አትንካኝ በቃ ነካለሁ። አትንካ። በይ እንጂ። ነጃት ያዝልኝ ናቀሚ ነጃት Ba'i mee ati gidduu jeeqini. keenya Gadhiisi ati. Inni siin jedha inni ishi ishi አልነካህም አትጩህ በቃ። Mee dhaamsi. Tuma ስልኩቴዮ kaamana kattarka kool kaatu ስልኩቴዮ otoon boquu kee keessa buusee እሺ rukutta rakkoon qabu በቃ እሺ mi'achuu masii xinnoo masii Naju haasofnu aduu sitti baha Aduun hin jiru achi qabi booda naa ibsita yookaan. aduu sitti baha dhiisi ፕሊዝ dhiisi aduu sitti baha ፕሊዝ ማሎ በእናትህ aduu si qofa በእናትህ ተው beeka aduu keessatti nu waamte mini ተው ልለምንህ ሲበል Ati dubbadhu ana wajjin dhiisitin wanta isaa. ilaala kitta balaashiste miti Dubbadhu ati. Ati dubbadhu. Hayyee waanuma hundaafuu ilaa asumatti haa gabaabsinu waan kana please deebi'i kottu kottu deebi'i gara jireenya keessa jalqabaatti deebi'i ani sittiin agarsiisaa bilbila kiyyaa sin ilaaltaa Ati qulqullaa'e. Shamarran baay'een dhufanii na jeeqaa jiran. Sababa kan kee keessan natti barreessaa jiran. Aniin qulqullaa'aadha እኮ። ያልጨረስክ ነገር አለ። ምንም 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 የቀረኝ ነገር የለም። ሆመ tokkoon qabu ani eenyu wajjin homaan qabu ani please. Waan qabdummaa argine Naju xilaan tabalaasha'ee jira. sirri. Brother ተበላሸ ነው tokko iyyuu hin taane. Hin tabalaashise agartee xilaa keenya. Ati callise jala dubbii nu fuudhi siin jedhe. Namichi kun ganaa nuun iyyuu akka inni caccabsee nu tabalaashessee nu fixuuf gaafa yaadu suma waanuma xiqqoo ishee kaaraa ta'e baladhee ofirra deebise malee. Tabalaashessee already. Meeqaan binna amma kana? Gannu nu asii tootaa nuu kennite. Achi qabimee xilaa booda narra qabda. Aduudha. Hin cabe yoo sirraa dhorkattee. Ayyee waanuma hundaafuu kanaafi kottuu gara jireenya keetii deebi'i. Kottuu galiin siin jedha gara mana keetti. Namichotti xiyyin najuutti. Xiyyin siin jedhe. jedhe. Kottu gadi please, ati ba'i gidduu keenya. Itti yaa jirta. Sii barbaa'een siin jedha. Naqqaany! Naqqaany naju qabi! Qabi naju! Damiin nu yaafella! Damiin nu yaafella hin jedhu damiin! ተበታተንከኝ ሰውዬ! ተበታተንከኝ! ደሜን ነው ነካ! ደሜን! Dameen! Namicho jalqabas si obsaan ture. Amma immoo isa kana moo isa kana si wayya? Ha? Meechi deemate. Isa kana moo isa kana wayyaaf? Rakkoon qabaan lamaaniinuu na dhoofta, tasgabbaa'ii, iddoo namaan jeeqiniin siin jechuu jira bar. Iddoo namaan jeeqin ችግር የለውም እኔን ትመታኛለህ። Naqqaany እኮ! Isa kana moo isa kana si wayya? Ha? Isa kam si wayyaan jedhe? Dubbadhu ko. Ha? Isa kam si wayya? Ha? Isa kana moo isa kana si wayya? Ha? Isa kam si wayyaan jedhe? Na jirraan hin qabin namicha kana jira. Laal nan galaafadha laal. Na jiru eessa rukutu adda isaarra moo? Ha? Ija isaa jaamtu ija isaa tokko. Ha? Ha? Keessa buusu naju. Mee gataa. Filadhuuf naju kan wayya. Ati mee kana. Kamittiin gataa? Isa kanaan ija isaan burusa. Namitti xiqqoo roon isaa dhutte nan burusaaji. Isa kana moo isa kana moo? Ija isaa moo gurra isaatii jaamsu? Gurra isaatii jaamsu. Mee adabadhu gattaa ati dhageettu. Namicha kana naju. Eenyu feetaati? ዝም አልኩህ እኮ። Naju!